Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yaa ilma namaa, uf gaarii gootee nama badaa hin godhin, uf qulqulleessitee nama hin xureessin, aybii tee sattartee ta namaa hin qoqqotin, uf dhiiftee quba namatti hin qabin, hujii kee dhiiftee hujii nama hin madaalin, waan namni kalee balleessee irraa Rabbitti harka kennateen nama hin eybeessin. Ilmi namaa bakka kalee ture osoo hin taane bakka har'a jiruun madaalama. Hasan Albasri rahmatullaahi aleyhi maal jedha? Man ramaa akaahu bizambin qad taaba minhu ilallaahi azza wajalla lam yamut hattaa yubtalaa bimisli zaalika zambi. Namni obboleessa isaa yakka inni kalee keessa tureen eeybesse abadan adduniyaa tanarraa hin du'u jedha haga Rabbi waan inni obboleessa isaa saniin eeybesse haga Rabbi isa hojjachiisutti. Umar ibnu Khaxxaab radiyallaahu anhu yaquul, Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu. Wazinuu anfusakum qabla an tuuzanu, Lubbuu teessan osoo guyyaan qormaataa gahee Rabbiin biratti hin qormaatamin hadha lubbuu keessan qormaataa. Osoo guyyaan Rabbiin hujii namaa mazzanu hin gahin hujii keessan madaalaa. Guyyaa hujiin namaa ka dhokatee fi ka mul'atellee, ka ati qalbi qabattee fi ol baaftellee Rabbiin irra fidamu saniif qophaayaa jedha. Yawma'idhin tu'raduuna laa takfaa minkum kaafiyaa jedha Rabbi. Guyyaa qiyaamaa hujiin namaa ka dukkanaa fi ifaa keessatti namni dalage, ka ati gaqqabattee ol qabattee hojjatte hundi isaatuu Rabbiin irra fidama. Dhimma namaa osoo hin taane dhimmi kee si haa yaachisu. Namni hunduu guyyaa qiyaamaa ka namaa irraa osoo hin taane ka isaa irraa gaafatama. Wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh.